بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Darsii keenya ta kitaaba tajwiidaa haala hamzatul wasliidha jechuudha. Torbee dabre hamzatul waslii fi hamzatul qaxii wal ilaallee turre. Har'a immoo bakka hamzatul wasliin itti argamu kagalii ilaallu taha. Mawduu hamzatul wasliin huruufaa fi al-asmaa al-afcaal kana keessatti argama. Huruufa gujaan harful laam, harfii laam biratti argama. Harfii laam tacriifaa jechuu, at-tacriif kajaamu jechuu. Asmaa gujaanis fil asmaa gujamu alqiyaasiyyaa fi as-sam'iyyaa if jala qaba. Al-afcaalu guju immoo fil ficil, ficiliin if jalatti al-amru fi al-maadii qaba. Ajajaa fi waan dabre jechuu. Al-ibtidaa'u bihamzatil wasli eegaluudha, hamzatul wasliidhaan eegaluudha. Al-xuruuf waliin laalla jee. Al-asmaa al-mabdu'atu, asmaa gujaan eegaluudha. At-tacriif, laam tacriifaatiin eegaluudha. At-tacriif gochuu asitti laamiin kun shamsiyyaa ta'a. Hamzaan asitti argamu kun hamzatul waslii jedhama. Al-asmaa gujaan asmaa'aan alqiyaasiyyaa fi as-sam'iyyaaf jalaa qabaa jenne. Haye, al-afcaalu gujannu an-nadru ilaa harakatin thalith al-fi'l laaluudha, gara sossoha sadaffaa hojiidhaa jechuudha. Haye, kan adeemsa keessa isiniif ifa godhaa. Al-ibtidaa'u bihamzatil wasl eegaluudha, hamzatul wasliidhaan eegalu. Fil asmaa, maqaa keessatti, al-mabdu'a eegalamtuu ka taate, aliin ka eegalamtuu taate jechuudha. Tadkhulu hamzatul wasl, hamzatul wasliin kun ni seensifama yookaan ammoo ni seena alaa harfi laam, harfii laamirra seenaa jee. Fakkeenyaaf min al akka jechuudha. At-tacriif goottumma hamzatul wasliin kun asitti ni dubbifama jechuudha. At-tacriif faqat. Hayyee, al-asmaa wanni jedhamu al-mabdu'atu bilaamin zaa'ida, laam ziyaadaa takkan ta'ee galtuu jee. Laazima, dirqama ka taate, aw ghayra laazima, yookaan immoo ta dirqama hin ta'in. Fakkeenyaaf laazim mithlu al-yasa, al-yasa, alladhiin, allatii akka jechuudhaati. Ghayra laazima mithlu ar-rahmaan, al-ard, as-samaa akka jechuudhaati. Haa, yubtada'u bihamzatil wasl, ni eegala hamzatul wasliidhaa ni eegallaa jee asitti. Bil fathaa wujuban, hamzatul waslii kana asitti fathaa goonee eegaluun dirqama keenya tahaa jee. Amma fakkeenyaaf ar-rahmaan, al-yasa, alladhiin, allati goone fennu hamzatul waslii bakka tanatti fathaa goonee eegaluun dirqama keenya tahaa jee. Hamzatul wasliin amma asitti fathaadhatti qara'ama dirqama. Hayya, qawluhu ta'ala bi'sa lismul fusuuqu ba'da al-iimaan jennama. Fakkeenyaaf bi'sa lismul fusuuqu ba'da al-iimaan inda al-ibtidaa'i fafiha wajhaan, jecha kana keessatti wajhii lamaatu jiraa jee, karaa lamaatu jira, akkaataa lamaatu jiraa jee. Hayya, kalimatul ism tokkoffaa irratti al-ibtidaa'u bi hamzatil wasl, hamzatul wasliidhaan eegaluudha. Maftuuxa, fatxaa haala qabuun, fatxaa haala taheen, ma'a tahriiki laami bilkasr, laam sossoosuudhaan wajji jechuun laam dubbachiiftuu qabaatu wajjin jechuu, kasraadhatti. Littakhallusi min iltiqaa'i saakinayn, qulqulleessuuf jecha sukuunni lamaan akkaanii fi wal hin qunnamne sukuuna irraa qulqulleessuuf jecha. Alismul fusu, alismul jenne, alismul jenne, wahuwa almuqaddam, kanaa durfama. Hayyee, lamaffaan ammoo tarku hamzatul wasl, hamzatul waslii dhiisuudha. Maaliif? Wal ibtidaa'u bilaami maksuur, hamzatul waslii kana dhiifnee eegaluu dandeenyaa jee. Eegala keessatti hamzatul waslii alismu jennee bakka silaa aan sun hamzatul waslii san dhiifnee eegaluudha dandeenya. Eegaluu dandeenya. Bilaamin maksuura. Laam kasraa goone walibtidaa'u. Eegaluudhaa wajjin bilaamin maksuur. Laam kasraa goone lismul fusuuq jennee jechuudha. Lismul fusuuq asitti ifa godhee jira. Lismul fusuuq akka jechuudha. Amma cinda alwasl ammoo garuu wagguudhaanii fi waslii goonu fa'inna hamzata alwasli hamzaa wasliidhaa kuni tasquxu ni dhabamaa jee ni baafama keessaa. Fi darajil kalaam sadarkaa dubbii keessatti yookaan ammoo dubbifamuu keessatti jechuudha. Wakadhalika hamzatu thaaniya akkasuma hamzaan lammaffaatilleen fanaquulu bi'salismul jennee bi'salismul fusuuq akkas jennee qaraanaa jee. Hayyee insha Allah silaa har'aa sitti dhaabne baay'ee bareedaadha. Yoo irra dhaqachaa jiraattan yoo bilcheeffachaa jiraattan Rabbi isinii haa laaffisu. Waa'een hamzaadhaa yoo nifi namaa gale wanni sanirra gammachuudha wanni sanirra dansaadhaa hin jiru. Yoo waa'een hamzaa namaan galin quraana keessatti ni cinqamta. Akkamittiin eegala? Eessaaniin eegala? Maaliiniin eegala? Jettee yeroo hunda caqaccaqamtaa jechuudha. Kanaaf insha Allah barumsa keenya har'aa yoo ni keessatti dhaabbanne baay'ee bareeduudha. Darsii itti aantu nagaa walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullah.